Kaleessarraa kaanee hoggaa geenyu har'aa keessa daddabrinee sirna garaagaraa waan hedduu agarree garaa keenya jira. Aayyoo gara laaftuu haadha nama maraa qabeenyuma keetiif diinni si weeraraa meeqaatam si godhan roorroo fi gidiraa addunyaatu beeka seenaa bara baraa calanqoo iyyaarti lafeen goota gaaraa tan diinni caccabsee sirraa godhe daaraa. Meeqaa kophaa hafee dhabsiisanii firaa daa'ima jeeysanii jaartimmoo jaarsarra aanole uu jetti harkaaf harma mura dhiira kolaasanii qaama isaa cicciraa dubbadhu mee dachii waan si keessa jira. Shamarran meeqatu qaqqalame coraa deeysuu gorra'anii baasan ulfa garaa obboleeyyan meeqaa reeyfisaa walirraa diinonni qalanii karaa irratti guuraa kan awwaalu dhabee allaattiidhaan sooraa reeyfi goota meeqaa tahee akka huuraa nama ol kaasu dhabee wal ga'ee karaarra kunoo har'a geenye obsinee dararaa. Tooftaa isaaf tolu hundaaf filatee diinni gaafa dhufu nutti karoorfatee saba quufaa deeysee nyaachuuf hamuummatee hedduun ajaa'iba malli inni baafate. Hattuu fi waamaltuu akka ofii qabatee numaan nu nyaachuudhaaf daandii bal'ifatee dhufee mana keenya nurratti qubate. Akaakuun Minilik Sahaale Sillaaseen saba dhiigaan tokko addaan faffacaasee awwaaluuf eenyummaa isaatiis balleeysee bilisa simbaasaa jechuun nutti qoosee bishaan quluu meeqaa nutti dhangalaasee maqaa fi amantii ofii nu moggaase warra falmate immoo meeqa lafee cabse. Saba dhalootaanuu uumaan bilisoome kan gaafa dhalatuu waaqni seera tumee jallinaaf hanqina tokkoon malee uume isin bilisoomsa jechaa gaaf tilmaame eenyuun gowwaa godha moo ofii gowwoome nafxanyichi doofaan waan kana tilmaame. Dhugaa dhagarlaafaa arjaadha sabni koo keessummaa kabajaa namaaf tumsa rakkoo shiraa fi hammeenya hin beeku waan tokko maarree gaarii yaaduun yoo tahe gowwummaa fuula ittiin laatu sabni koo gabrummaa saniifuu ol ka'ee falmate durumaa. Saba heeraaf seeraan bulu of dandayaa kan aadaa fi seenaa qabu abbaa biyyaa tokkummaarraa fuudhee qoqqoodee ilmaan aayyaa kun Wallagga Gujii Iluudha Karrayyuu kun Baale Booranaa Harargee kun Shawa kun Arsii kun Jimmaa Jiille kun Garriidha gurraa Wallo Raayyaa. Addaan nu qoqqoodee osoo aduun guyyaa waan diinni nu godhe saba koo dhagayaa. Hundumaa tarreeysee himuun na rakkisuus hanga beekumsa koo osomaan hasaasuu dhibee na dhidhiibee roorroo na dhiphisu dubbachuun filadhee dadhabee callisu. Maqaa fakkeeysanii mataa balleeysanii Oromiyaa bal'oo nyaachuuf ukkaamsanii warri nama nyaatu hedduu nu godhani. Yeroodhaaf tokkummaa dhabuus bittinnaa'ee jaallatus jibbullee maqaatti mogga'e takkumaan balleeysuu dadhabuus danda'ee waan tahu dhabullee waan taheef sheena'ee takka taaddee birruu qeerransi wal ga'ee leenci shawaa keeysaa qabsootti ol ka'e. Leenca akka taaddee kumaatama jiruu hin taatu silaafuu nafxanyaa gabbaruun fafalamuun jirre eenyummaa jijjiiruun yoo falmanne malee diinni nurraan goru ka'aa wal kakaasaa falli biroon jiru jechuudhaan wal ga'ee goonni keenya marru qabsoosaatti fufan tokkummaa ijaaruun jeneraalli keenya kakka taaddee birru. Jeneraal taaddee koo leenca leenca caalee sin dagatu seenaan har'aa fi barullee dhiirran akka keetii gootota salaalee kakka garii tulluu leenci walii galee gaaf warri nafxanyaa Oromootti duulee kakka baaroo tumsaa qeerransi utaalee kakka Hayilamaariyaam gammadaa fincilee diina daaraa godhe qabsootti qajeelee. Sareen maal gootiree bakka leenci oole biyya taaddeen jiru nafxanyaan kajeelee nyaachuuf itti dhufnaan goonni itti duulee maammoo mazammirfaa leenci tooftaan lolee diina gabroonfataa gaqqabee haleele alamuu qixxeessaa leenca maaltu caale. Kakka Oliiqaa Dingil kakka Abdiisaa Aagaa kakka Bishee Garbaa qeerransa Wallaggaa gootowwan Oromoo qabsaa'ota dhugaa warra roorroo diinaa falmate alagaa hin dagatu seenaan gootota Wallaggaa jaallan lubbuu fiitiin baasan gumaa dhiigaa. Akkan taane taatee diinotaan miidhamtee duubatti hin deebine kanallee sodaattee gootonni Oromoo bakka jirtuu kaatee tooftaa jijjiirachuun wal qoqqooduu dhiiftee tokkummaadhaan loltee diina daaraa goote. Iluu fi Wallaggaa Karrayyuu Kamise hunda himeen fixuu addaan babaase nuti tokko duraa diinaan nu moggaase ilmaan abbaa tokkoo gargar nu fageeyse Jimma Arsii Baalee jechaan nu gowwoomse. Gaaf tokko niin himaa hundaa babal'isee har'aaf humna dhabee waan beeku kakaase dabaree eeggadhee niin dhufa barreeyse. Booranaa fi Gujii xiqqaa guddaan gootaa gaafa dhumee hayyuu kakka liiba waataa warra morma muree diina gabroonfataa kakka jaatan alii seenaatu yaadata dhiira guyyaa kalee sabni ittiin dhaadataa jaratu qabsaa'ee nurraa kaasa harqoota kakka borbor bulee hayyuu dhalootaan. Xiqqooniin jarjaraa nadheeratuus karaan Hawaashiin gaddabree laggeen qaxxaamuraa gaara mul'ataa fi dabbaal mootii gaaraa hunduma daawwadhee calanqottiin goraa lafee Oromootaa tan gootota duraa tannaaf jettee dhumte lubbuu hayyuu maraa har'allee ni jirti eeysaan bira dabra dhaqeetiin ziyaaraa galmaan itti ijaaraa galmettiin jijjiiraaniin kadhaaf araara waggaa hedduu turre diinni nu dararaa hayyoota afran qalloo tan qalamte nurraa ilmaan ayyoo kuullee jaarsoo fi oborraa seenaan hin dagatu har'allee ni jira qorachiisi qori hayyuun galmeesseera. Calanqo durumaa qeerransatu jira inni sodaan beeyne leenci onnee dhiira qeerransi falmatee fonqolche gidira lola murti guutoo hadhaawaa hundarraa gaafa lubbuun gootaa caltaate walirra osoo lubbuun jirruu ilmaan gabroomuurra duunee haadha babnu addunyaa tanarra tahuudha nuuf wayyaa allaattiidhaaf soora jechuudhaan gootonni waan nama mararaa mancaa qaratanii bayanii geeyraraa harqoota gabrummaa dhiigan kaasan nurra. Kakka elemoo qilxuu leencii yaa'ee gaaraa kuun du'u kuun hafee falmatee ofirra diina taankii lolu itti cufee karaa nama haqaaf lolu rabbituu gargaara tanaaf leenci Oromoo sodaan beeyne dura. Leenci leenca caalu kakka haaji jaarraa isaatu lolchiisee qabsoo bara dheeraa jaarraa abbaa gadaa abbaan goota maraa gootummaa isaa himuun na dadhabe garaan kakka bakar waaree leenca meeqaa jira dhiira osoo loluu miila muraniirraa quban qabu inni diinuma ciccira. Guyyaa lola oolee bookkisee geeyraraa galgaluma galee yoo bu'u fardarra tasuma agartee boochaati warra natun beeyni malee seenaa hedduu jira ilmi abbaa beekuun dirqama ree dura tanaafuu gaafadhu baradhu hayyuurra shebakrii saaphaloo maal hajuu tantee wayna dhibde dubbiin gaara natti taate beekumsatti dhabee sammuun na wereerte. Waan hin taane hin qabdu himuun natti ulfaate beekumsa olaanaa rabbiin sitti guute daraarsee bal'isee sabaaf kenna jettee gaaf qubee Oromoo moggaasuuf ol kaate. Meeqaatamsi goote diinni si marsite biyyateerraa baatee kooluu ormaa seentee kaayyoon saba keetii daran si dirqitee roorroo humnaa olii fuuldura dhaabbattee nu bilisoomsuudhaaf teetii dararamtee osoo mi'aa jiruu hin argin jiraatte hayyichi Oromoo lubbuu wareegamte. Maal taha deebitee osoo har'a taate qubeen afaan keetii si yaaddeessaa turte har'a soowwatti gartee dhiigaan nu makamtee nu keessa deddeemti fooniif lafee taate. Iftee haa mul'attu siidaan tee dhaabbattee sin dagattu yoomuu sabboontonni ilmaan ta'e tan jannataa caayaa haa teessu lubbuun ta'e. Mee ka'ii na kaasii naa dubbisi arsii sikkoo mandoo je'ii utaa waayyuu aansi kaakkaa fi cilaaloon keessa na deebisi lafa seenaa qabdu aanoleen na geessi. Biyya kora sabaa hayyuu beeku jaarsii biyya weeyduu loonii kan gootaa geerarsi dhiira arguun fedha aanoleen na geessi. Lubbuun lubbuu kaasaa dhiigaan gumaa baasaa ka hundeen dura isaa yoo bahu loon faarsaa. Geeraree weeddisee yoo fedhe dhiichisaa leenci abbaa fardaa falmatee gabroomsaa diina nurraa qabe yaadadhu kaleessa. Gaafa aanolerraa harkaa farma muraa kan haadholii teenyaa diinni qalee coraa badii takkaan malee hidhaatti nu guuraa meeqaatam nu godhan roorroo fi gidira. Keenyummaan barsiisee jarrin beeytu karaa harki harka nyaatee diinaan tahee fira kan akka goobanaa ture nu gurgura. Tokko tahaa malee dhiisaa kara karaa manni abbaan gube iyyan qabuu dura bofaa je'e je'an abbaatu uf mara. Akkan taane taatee dhumnaan lubbuun dhiiraa leenci arsii jiru sodaan beeku dura gaachanaa fi eboo qabatee geeraraa morma diinaa ciree ciciibsee walirra akkanatti baasee gumaa aanolerra. Goota meeqaa dhumee meeqaan lafee cabee leenjisoo diigaa faa leenci lubbuu dhabe tooftaa lola isaa diinatu dadhabee diinni harka muraa jechuudhaan lallabee harka isaa kan bitaa baasee jala qabee narraa muraa je'ee diina garaa gube. Harka mirgaa baasii amma si ciccirraa jennaan warri diinaa jabaatanii gara lameenuu kiyyumaamee kanuma muraa je'e leenjisollee sodaan beeku dhiira osoo hin durfamin dursee godhe daaraa. Arsii fi diida'a shanaanii eleellee dhungataa raammisii gowgowii qajeelee leenci arsii jiru miila fardaan duulee cunqursaa alagaa caccabsee haleele. Baale haadha gootaa burqaa Oromootaa biyya odaa roobaa gaaddisa hayyootaa biyya waaqoo guutuu tan diinni sodaataa biyya maamaggadaa abbaa qabsaayotaa kan diina sodaattee hin baadhanne harqootaa baale dhiirra jira hoottu ni daawwatta. Maamaggadaa qaalluu abbaan qabsaayotaa salphinaan gaggeessee barxaaliyaanota silaa duutiin ooltu maal godhan dhaloota goonni garuu du'uuf seenatu yaadata. Gooticha Oromoo maamaggadaa qaalluu hangafticha qabsoo eenyu kan wallaalu dhiira dhiira caalu ka qeerransaan lolu goota akka leencaa baddaa keessa oolu nafxanyoonni dhuftee barbaannaan nu dhaalu kun hin ta'u je'ee maamaggadaa qaalluu diinota cicciree dhoorke nurra bulu. Abbaan qabsaa'otaa kan gootota baalee raayituu galbiitii dhaloonni isaallee gootichi hangafaa kan qabsoo eegale dhaddacha bal'aarraa harannaatti galee leenci onnee dhiiraa kateeysoon aanolee rabbi isaa kadhatee hormaaf buna qalee diina daaraa godhe sodaa takkaan malee. Dubri akka dhiiraa tan jirtu ammallee Aashaa Mahammad Gadaa tan qeerransi dhale gaafa abbaan isii lolu tarree gale namni akka dhiiraa baddaa keessa oolee diddaa gabrummaatiif falmatee fincile Aashaa Mahammad Gadaa haadha qabsoo baalee morma nafxanyichaa tan murte mogolee gaafa angeettuudhaa iddoon isaa aanolee har'allee ni jirti qaroo dhaamte malee. Maatii Mahammad Gadaa hedduutu miidhame kanneen akka Aashaa gannaaletti hidhame haadha Oromootaa ijji isii jaamee gumaa waayyuu baasuuf warri wareegame. Dhiira guyyaa takkaan boolla takka dhume Huseen Waayyuu Gadaa weelmalii qalame Huseen Waayyuu morkee waliin awwaalame siidaa jaraa dhaabuun maaliif wallaalame kun murtaa'uu qaba har'uma laallame. Waahila qeerransaa leenca baddaa bulu hin dagatu seenaan kakka guyyee tulluu kan haadha manaasaa shaggee waliin duulu kakka waaqoo morkee eenyu namni caalu kan diina cicciree walirratti tuulu hayyuu afaan qaraa biyyaaf mala malu maal godhan silaafuu hunduu du'aan oolu. Kakka Hasan Arbuu leenci kumaan lolu gaafa gabroonfataan nu nyaachuuf ololu Minilikiif Hayileen warri dhiigaan bulu gaafa cittoo fidee biyya teenya faalu beelayaa dheebotaan kan shira daldalu billawa qaratee dhufnaan nu qaqqalu kakka Hasan Arbuu leenci leencaan duulu gootowwan akkasaa wajjiin lafaa ka'ee kakka Mahammad Gadaa qaalluun galmaa bahee Sayyidii Suleyman hayyuun mala dha'ee kakka Waayyuu morkee hundinuu wal gahee jiloo barii soofaa dallumannaa yaa'ee kakka turee jiloo leenci qoqophaa'ee hayyuun bakka jiru ka'ee walitti iyyee odaa jala taa'ee oduu wal dhaga'ee baddaa fi gammoojjiin yaadaan tokkummaa'ee roorroo diinaa jibbee fincilee gurmaa'ee kan gaafa harannaa dhoombiroon mandi'ee qaanqeen gaafa sanii dhoo'ee gimii ta'ee qabsoon gara diigee laggeenis qaari'ee hundeensaa bal'atee dameen faffaca'ee guyyaasaa eeggatee harka waaqoo gahee gaafas onneen diinaa nahee qabbanaa'e. Leenca taati duruu ilmoon leenci dhalee gootichi Afrikaa jeneraal Waaqollee shanyii Mahammad Gadaa tokko dhiigaanillee gaafa Mahammad Gadaa harka diinaa gale itti murteessinaan ajjeechaa gannaalee gaafa goonni meeqaa boo'ee if wallaale waaqo ilmi guutuu goota goota caale umriin isaa daa'imaa gaafas inni ijoolle garuu gumaa baasuuf sodaa takkaan malee qabsoo hangaftichaa Mahammad irraa dhaale baddaa keessa oolee dhukaasee shaakalee qabsoo qonnaan bulaa tan gootota baale jechuudhaan moggaasee qabsootti qajeelee madda walaaburraa dhukaasa eegale. Bara 1954 hundeeffamni duraa kan qabsoo dhoombirii jeneraal Waaqotuu daddaraarse firii isii Mahammad Gadaa biqilche gaaf duri kora sabaa yaamee maanguddoo teessisee qaalluu fi qaallittiin taa'ee wal eebbisee hayyuun kora sabaa wal ta'ee murteessee daandiin walabummaa qabsoo tahuu ibsee waaqoon abbaa godhee waaqni dura aansee nama 44 of jala hiriirsee geedween qoriyoolee shimbirooleef dhuusee gargaarsa waraanaatiif Soomaaliyaa buusee jeneraal Waaqoo guutuu hundaa amansiisee achittiis milkaa'ee biyyattiif deebisee gootowwan ciccimoo barbaadee leenjisee hacuuccaa diinotaa falmee falmisiisee weerara nafxanyaa kan Haayile Sillaasee afaan banee dhufnaan guyyaan nutti yuusee waaqo leenci guutuu yoom sodaatee dhiisee weeraa dhoon diinatti dhukaasee jana addee fi sooraa walumatti aansee xayyaara nafxanyaa samiirraa harcaasee gumaa lammii teenyaa dhibba dhibbaan baasee oborsoo dhukaasee qaanqee faffacaasee dalloo mannaan marsee boombii itti dhoosee shaawwee fi weelmaliin dildila horsiisee harannaa bulluqii diina barbadeessee qabsoo qonnaan bulaa achitti deebise duraa Mahammad Gadaa qabsoo achii kaasee dammaqaa Oromoo je'ee yaadachiisee waaqo haala kanaan qabsoo isaa finiinse Kadiir Waaqoo Shaaqee Korneela badhaasee achumaan Kadiiriis loleeti lolchiisee tooftaa jeneraalaa fuudhee diddiriirsee muree morma diinaa walirra ciciibsee gaaf harannaa bulluq boombii mandiisisee gaaf lola weelmalii dildila horsiisee reeffa warra diinaa wal boraafachiisee gaararra dhaabbatee dhoombiriin dhukaasee odaan baala raasee gaarri wal dubbisee Kadiir Waaqoo Shaaqee diinota naasisee Kadiir banan ana harannalleen tana waan Somaalee fidee galaan diinaa kana je'eetti gabaasee boombii mandiisisee Kadiir Waaqoo Shaaqee diina dhabamsiise. Hayyuu afaan qaraa leenca baalee keeysaa dhiira maqaan isaa Oromoota boonsaa. Korneel Aadam Jiloo kan qixa qeerransaa goota hoomaan isaa akka tuutakka kanniisaa kan ijji barbadaa dhiiran beeyne qoosaa dhaabbatee dhukaafnaan kumaatama raasa dubbatuus akkasii hundaa amansiisa. Maaltu isa dursaa yoo fiigu gadamsaa biiflee akka risaadhaa samiirra barrisaa qaxxaamura deema tooftaan lola isaa diina harkaan qaba inni nu rasaasa. Haaji Aadam Saaddoo maal haaja'u tantee kunoo dubbiin meeqaa garan na tuulamtee garuu nan danda'u afaan koo dubbatee takkaa lamaa miti qabsoon ati goote anatu ibsuudhaaf jechina hanqate gaafa warri diinaa kophaas si marsitee icciitii saba kee qabdee si gaafatte du'a yookaan jiruu jechuun murteeffattee ajab xalayaa ta'e ciccirteeti nyaatte tan garaa nu baate garan nu deebite jetteeti lubbuu ta'e wereega kennite tan jannataa caayaa haa ta'isu lubbuun ta'e Haaji Adam Saaddoo sabaaf jettee duute. Humnaa ol nattaate himuudhaaf waa maraa gootawwan meeqatu garaa dachii jira hin dubbattu dachiin waan nama marara Akkuma kun dhufuun kun immoo ni dabraa gootota hedduu dhabne kakka Huseen Suraa garuu abbaan du'ullee maqaan numa tura nama haqaaf du'e seenaan isaa ni waara. Haaji Huseen Bunee yaa gurraacha gaaraa dhiira dhagaan lolee diina godhe daaraa gootarraa dhalatee hundeen isaa qara gaafa qabsoon diinaa taankii fi xayyaaraa dhagaadhaan jalqabe habunee daraara kakka Mahmud Bunee hin hafne wal bira onneen taleencaatii ajabtoof taan jara gammoojjii marsanii gaafa sawweenarraa irree tokkummaatiin bayanii geeyraraa mataa isii ciran qabsoo isti'imaaraa. Haaji Isaaq Daadhii leenca daadhii tarree naman dhiisu seenaan beekaa yoo dabarre maqaa guddaa qabu haa dannumaarre. Dhiira diina qalee dhibba olii guuree kan dannabaan galee meedhicha mummuree dhaabbatanii himuu dubbii yoom taatiree gootummaan dhaloota abbaatu akkasree. Gammoojjii raayituu marsee qaxxaamuree diina gabroonfataa billawaan cicciree dacheetti dhalannee guddannee itti horree diinni dhufee dhaaluun fafata kan jirre tanaafuu haa kaanu wal jala hiriirree jechuudhaan falmatee gocha diinaatti aare. Haala mijeeffatee eeggatee dabaree lubbuu nu baraare leenci daadhii tarre. Bubbisaa akka jeetti korneel aloo cirrii har'allee ni jirti lubbuun isaa bari du'ulleen dhokatu maqaan nama gaarii leenca harkaan qaba gaaf lolchiisu duri. Habbadoo Abdullaahii kakka aloo cirrii Shekadiir Tubbuu fi Huseen Caamaa jarri kakka Waaqoo Luuqoo leenci gaaf dhoombirii tokkummaadhaan qawwee mukarraa tolchanii rasaasa fiilberii itti nyaachisanii haala kanaan diina nurraa deebisan. Gaaf madda walaabuu oborsoof bidiree kakka Waaqoo Luugoo leenci leenca guuree falmee falmisiisee nafxanyaa cicciree lubbuu ofii kennee teenyammoo baraaree dukkana gabrummaa ifaatti jijjiiree falmadhaanuun je'ee daandii nutti ijaaree gootummaa onnee isaa nu keessatti abuuree hin dagatu seenaan leenci du'ee dabre. Alii Umar Aagaa tokkicha akka kumaa leenca gaara baalee lolchiisaa beekamaa dhiira loleen quufne kan qabne dorgomaa osoo danda'ame horiidhaan gootummaa silaa kan akkasaa binna kumaatama. Warra argee wajjiin loletu nuuf himaa hoggaa inni bahu kurfeeffatee hoomaa diinni onnee dhabee wal jala gunkumaa korneel Alii Umar sodaan beekunumaa. Gaaf madda walaabuu gaafa qabsoo hamaa oborsoof bidiree gaafa saalaa caamaa arroojiif kafannee gaaf lola allummaa dalloo fi angeettuu shaawwee fi weelmanii lolchiisee hundumaa kan abboota keenyaa dhiigaan baasee gumaa diina walirra raree akkana dhiirummaan jedheetti mul'ise onnee oromummaa. Satamiin dubbadhaa tamiin achi aansee hunduu wal fakkaannaan himuun na rakkise Kadiir Boruu Jaarraa kan leenci guddisee dubbachuun na dhibaa waa'ee isaa odeyse. Gaafa abbaa sirbaa rophilaan girrisee oborsoo fi odaa qarsaa dulaa marsee gaafa dhiigni yaa'ee laggeen bobboreessee korneel Kadiir Boruu boombii mandiisisee fiinxee mukaa koree toomisa dhukaasee morma diinaa ciree wal jala seensisee reeffa nafxanyootaa rumicha nyaachise. Gaafa goraa baantuu diinni barbadeessee calii baadimannaa hin fixu odeessee waan diinni nu godhe ibidda bobeessee. Maallim Ahmad Aagaa kakka Aagaa Roobaa kakka Gobbuu Galmaa kakka Maammad Jaarraa kakka Husuu Tilmoo Maallim Yusuf Tuqa kanneen qofan taane gootota hedduu marsee Sheekaa Barbaree faa manatti ukkaamsee kakka Ibraahim Soraa guggubee laaleessee gaafa warri diinaa garaa nu hammeessee kakka Shaadam Tobbee qabsootti finiinsee kakka Umar Rubee gootota hiriirsee Sheekadiir Tubbuu faa hundumaa gurmeessee Jeneraal Waaqoo Guutuu wajjin tooftaa baasee kakka Aloo Cirrii qeerransi bookkisee kakka Dubroo Waaqoo leenci kuma yaasee Korneel Dayyoo Adaamaa faa tokkummaa jabeessee Habbadoo Abdullaahii Korneel wal dursee jeettiin warra diinaa itti dhufnaan huursee qeerransi Oromoo takkumaan dhukaasee rophilaa diinotaa qileetti harcaasee madaa guyyaa hedduu gaafas nu fayyise. Leencatu hiriiree gaafa qabsoo gaaraa kakkaasan juuree himeen fixu maraa warra qabsoo sabaa itti baasan karaa gootota gaaf morkaa hin dhabne wal bira kakkasmii abbaa washaa kan qixa shimbiraa kan diina boochisee gaafa qabsoo dhiiraa Hasan Ilaadaafaa samiirra bararaa warra maqaan dhayin goota meeqaa jira magan hedduu dhume obsi haadha dhiiraa. Kakka tilmaa tilmoo leenca onneen kumaa dhiira akka qaadii Ahmad Imaamaa Hajaliyyi Jaarsoo Haji Usmaan Imaamaa kakka maammaa molee leenca fakkii namaa goota diina ciree taasise dhabama Korneel Abdullaahii badhaasoo siif hima leenca rabbiin guutee kennee fi dhiirummaa gootawwan akkasaa himeen fixu hoomaa dhiira dhiira caalu kakka Huseen Arcummaa leenca diinaan falmee mancaase gabrummaa baroodaa akka qawwee kakka soomoo kormaa goota diina raasuu Huseen Jibrii Elemaa warri qabsoo sabaa eegale ganamaan onnee teenya keessaa jiraatu yoomuma. Gooticha hangafaa kakka Muusaa Baatii dhiira diina qalee nyaachise allaatti kan dorgomaan qabne dirree qabsoo irratti adda duree dhiiraa bakkuma maratti oborsoo fi odaa gaaf qarsaa allaatti gaafa diinni boombii nutti roobse jeettiin leenca akka ishee Muusaa qindaa'ee walitti diina harka ciree deebise bakkatti. Gaaf madda walaabuu iddoo dhiirti jirtu diinni xureessuudhaaf dachii kabajamtu Gaaf xayyaaraan dhuftee boombii nutti dhiiftu kakka Abdullaahii leenci Usmaan guutuu gootowwan akkasaa dhiirota ciccimtuu kakka Hajjii Yuuboo hayyuu mala maltu tooftaarraa fuudhanii jarnaal Waaqoo guutuu dhiirran teenyatti himnaan hunduu akka falmatu kakka aloo cirrii walga'ee hundumtuu nurraa daaraa godhe nafxanyaa salphattu. Gaafa lola shaawwee gaaf malkaa amaanaa waan diinni nu godhe maal jennee dubbanna dhakaa mukni boo'ee kan baddaa harannaa addaan cituu didee dhukaasni jabaannaan leenci bobbookkisee gamaa fi gamana kan aruuza fuudhee dhiisee bahe mana kakka awwaluu cirrii leenci wareegamnaan abdoo Waaqoo morkee leenci warra manna goota kumaatamaaf kan ta'e hoogganaa hayyuurraa dhalatee hundeen isaa jayna walirratti guuree lolchiistota diinaa kaan qabee kaan qalee cicciree wal faana gumaa gootowwanii tan gaafa haranna akkanatti baase leenci ni yaadanna. Kadiir Waaqoo morkees obboleessi isaa Huseen Waayyuu morkee maatii tokko keessa dhagahi gootummaa jaraasiif odeessa warri Waaqoo morkee hundatu lolchiisaa gaachanaan dhalatan ganamaan bariisaa maal goonaree garuu du'an waa balleessaa kan dhiirota akkanaa dachii jala dhoysa homaa midu'aniis seenaan jara faarsaa nama haqaaf du'e jannata mannisa rabbiin haa kennuufi filamtuu badhaasa. Hayyoota gaafadhu qorachiisi qorii leenca baddaa baalee harannaatti gorii galmeeffadhu seenaa galmatti ijaari jaalleen qabsoo sabaa adda baasii bari. Hajbiddii mootinnoo kan gaafa dhoombirii dhiira kalee jiru kan har'aa fi borii kakka Siddiiq Roobaa himeen fixu garii Abdoo fi Isaaqoo kakka Awwaluu cirrii warra sodaa jaraa harca'ee xayyaarri kakka Adam Hirbaay'ee meeqaa dhume dhiirri. Akka goonni laafee duubatti hin deebine dhiira dubbiin isaa nama raaftu onne kakka Huseen Saatanaa seenaan hin daganne kan rabbiin hayyummaaf gootummaa isaaf kenne. Haaji Abdurrahiim Guyyee adda duree gootaa kan jilbiibbiin oofee diina gabroonfataa facaaf bulluqitti dhiiratu dubbataa dhiira of hin beekne yoo lolu maraataa. Haaji Abdurrahiim Guyyee seenaatu yaadata Hasan Waaqoo Diimaas eenyutuu dagata abbaan dabru ilmii dabaree eeggatee hunduu nu nyaachuudhaaf dhufnaan amuummatee kakka Xaayir Qaancuu lubbuu yoom qusate qawwee warra diinaa fuuldura dhaabbatee ol ka'ee gattaa'ee diinatti dhaadatee osoo diinaan loluu gabrummaa falmatee leenci saba isaatiif lubbuun wareegamte. Hasoo abbaa liimaafaa goota yoo lakkooyne kakka xulaa duubee tokko lama hin taane dhiirran onnee addaa rabbiin jaraaf kenne hunduma isaaniitu seenaan hin daganne. Kakka Abdullaahii qeerransa ganamoo nama dhibdi dubbiin gootummaa isaa himu qeerransi bookkisee qabsootti yoo deemu dhiira sodaa isaatiif nafxanyaan gungumu diinni maqaa isaa fagoo yoo dhagaye duraa duuban beeku itti dukkanaa'ee qeerransi ganamoo yoo ba'u kurfaa'ee leencuma fakkaataa gaachanni sonaa'ee gaaf baddaa harannaa diinni marsa yaa'ee Abdullaahi ganamoo dhaadatee ol ka'ee gootuwwan akkasaa dhiirraniin wal ga'ee takka lama jedhee dhukaasee lakkaa'ee reeffa nafxanyootaa walirratti kaa'e. Nansaboo fi goobbaa sheedamiif quxalee gootuwwan akkasaa hedduu wajjin duule dhiironni Oromoo qabsaa'onni baalee kakka abbaa xiiqoo leenci leenca caale kakka Aadam Tobbee Shi'aadam Gootaallee Haaji Hasan Leencoo kan diina haleele Haaji Umar Qeebaloo Haaji Hasan Xefoollee Birmajii ilmii faa eenyutu wallaale kakka Abdaa Garaadoo hin hafne tokkollee galatoo dheekkamaa hunduu walii galee kakka Huseen Darmoo diinota qaqqale. Leenca leenca wajjiin ol ka'ee hiriiree akka ilmaan biyyaa nafxanyaan gabbarre dhiira gaafa hedduu nafxanyaa cicciree hin dagatu seenaan Haaji Kadiir Diiree qabsoon gaafa duraa harannarraa kaate tan dhiirota meeqaa bineensirra nyaate ulfaataa ta'ullee haallitti hundooyte lubbuun takka duutuu tan biroo dhalattee dhiiraa fi dubartiin teenya wareegamtee hacuuccaa diinotaa gabrummaa jibbitee akkuma calanqoof aanolee falmattee hagayya goorraasaa ijoollee baale dhumte tan gaafa yaadotii dhiirti qaqqalamtee harkaa fi lukasii walitti hidhamte lakkaayamteen dhumtu tan qilee gatamte tan gaaf dallomannaa dhiira biyyee taate takka takkaan himuuf hin taatu mijooytee gaaf rumichi lafee dhiiraa qoqqoodate tan malkaa amaanaa iddoo yoo wallaalte qarsaa allaattiidhaa daawwadhu yoo feete calii gaafa dalloo hin danda'u himee tallayni yaadotii dhiigaan ol guuttame dhiirti akka hoolaa mormi gorra'amee akka shanyiin citu meeqaas sangoonfame lola gaafa najoo gaafa aduun dhaame halkanii fi guyyaan walii wallaalame gaafa reeffi gootaa walirra tuulame dhukaasni obboroo subii jalqabame dayyuuf layni dooyaa fanjiidhaan marfamee lafoo fi xayyaaraan ibiddi shidame manni halakkaa'u hayyuu gaafas dhume dhiigni dachii dhiqee lagarra guutamee kan awwaalu dhabee reeffi dagatame lolli addaan cituu didee dadhabamee gariin sheeka baalee gariin nabi yaamee hunduu ayyaan ofiitiin hasaasee guungumee osoo jaatanaa'uu ijaan ol aggaamee tumsi rabbiin biraa jaratti adeemee dhukaasni addaan citee cabbiin dhiigaa caame. Kan rabbiin awwaatee isaaf tumsa bahee dhiira rabbii jira kan gaafas qabsaa'e akkanaaf himanitti hayyuurraa dhaga'e sa'a 7 geenyaan samiin golgolaa'ee akka waan halkanii dachiin dukkanaa'ee diinni of abaaree na'ee qabbanaa'ee bakka seenuu dhabee iyyee jaatanaa'ee maaluma salphinni kun jechaa ofii boo'ee Baara baalee tuquu isaatiif sheena'ee boolla seenuu dhabee sodaadhaan humnaawee gaafas warri diinaa hedduu shororkaawe. Silaas warri qaalluu tuqeeyoon milkaa'e tanumaaf diinillee guyyaa san hoongee. Lola gaafa najoo hayyoonni yoo himan Korneel Maammad Abdaw lolchiisaan gaafsanii gootichi nafxanyaa haxaa'ee qawweenii leenca argaa isaatiin harka kennu diinni. Dhiira waggaa hedduu gootummaan lolchiise Korneel Maammad Abdaw kan diina boochise goota leencummaa isaa diinni illeen odeyse dhiira gaafa malkaa diina girgireeyse garaasii qaqqalee dhiigasii lolaase. Kakka Ibraahim Aadan Korneela gurmeeysee kakka Huseen Abdullaa gammoojjiirra marsee gaafa hedduu nafxanyaa reeffasii guursise. Jaal Ibraahim Aadan leenci leenca caalee kan diinni sodaattu iddoo inni oole gaaf malkaa amaanaa muka jala galee qawwee takkittiidhaan kumaatamaan lole rasaas harkaa qabu lakkaa'ee takkallee osoo lafan buusin ija dhayuu malee nafxanyaa salphisee reeffasii ol tuulee osoma dhukaasuu leenci ol qajeelee rasaasni harkaa dhumnaan waan ta'u wallaalee hidhii ofii nyaatee leencichi utaalee diina harkaan qabuuf hoggaa inni yaale rasaasaan dhaamee wareegame innillee. Lakkaa'amteen dhumtu dhiirti qaqqalamtee goota lafeen isii lafa siirra dhumte dhiirran bakka takkatti rasaasni isii nyaate tan gaafa boobiyyaa yaadadhu yoo beeyte kakka Huseen Muudee bari yoo wallaalte roobaa godaanaa faa dhiira walii yaate kan akka Abdurrahmaan godaanaa wal guurtee wulwadoo sheekaa faa sheek tamaamiin taate osoma falmattuu wal jala hiriirtee boombii diinotaatiin bakka takka dhumte hin dhokattu seenaan jaraa awwaalamtee gootowwan Oromoo nuuf jecha qalamte. Waan meeqaa nu godhan diinni deddeebi'ee waan meeqaa nu godhee diinni deddeebi'ee dubbachuun danda'u garaan koboree kakka waaqoo caakkee humnaan ukkaamsanii fi tawraarii jechuun maqaa moggaasanii gootota meeqaatam nurraa hobbaasanii. Hayyuun abbaan biyyaa kabajaa mulqamee warri kana arge haa jiilu jedhamee jiloo barii soofaa haadaan fannifamee osoo lubbuun jiruu lafarra harkifamee irbaaf soonxiqaraa dallootti geeyfamee hayyuun akka malee ta'e ajjeeyfame. Kakka turee jiloos jajjabaan akka isaa hedduu turan dhamee ibidda rasaasa ukkaanfamee buluu dadhabee cunqursaa meeqaan manaa bahee alatti fetasa. Dubbiin namaa gamtuus wareegamuu malee alan bulu ilmii mana abbaa wallaalee harreen taatu silaa ilmoon leenci dhale dhiiroman akkasii dhiisan akka tole warri turee jiloo xiqqaa guddaan lole. Gaaf warri nafxanyaa odaa guddaa galee lafa abbaa isaanii fudhachuuf kajeele jirruutti moggaafnaan jijjiiree maqaallee kakka Huseen turee daandii abbaa laalee taa'ee laaluu miti niin falmadha malee jedhee gootummaadhaan baddaatti qajeelee qeerransi Oromoo fincila eegale. Qawwee harkaa dhabuus harkumaan qaqqalee dalloo fi dayyutti diinota haleelee goobbaa fi diinshottiis itti daddabalee osoma falmatuu leenci baddaa baalee gaafa guyyaan ga'e hin hafu tokkollee innis wareegamee fuula rabbii gale. Qabsoon garuun duune daranuu laalistee dalloo mannaa dhayxee dayyuu irra marsitee qabsaa'ota sabaa hundaa dammeessitee kakkaasan turee dabareedhaan kaaftee gumaa gootowwanii baaftu malee jetteen. San booda Hasaniis dallanee rifatee lubbuu gootowwanii dhiira wareegamte gumaa isaanii baasuuf qawwee fannifatee guyyuma gabba'een gaachana gonfate. Gaafa takka jedhee dhukaasa jalqabee mana 70 dayyuu irratti gubee qawwee hedduu hiikee diina harkaan qabe. Dha'ee bittinneeysee tan dhokatte reebee diinota diniinee quba isaatti irbee ajjeeysee geeraree dhukaasee ililbee haawwan manaa bahee dhadhaa isa dibee duunfurri filamee dubri heellee sirbee gootummaa isaan turee diinnilleen taajjabee argaa isaa qofaan meeqaatu gaggabe. Hunda himeen fixuuf tuttuqeetiin dabree afaan nan dubbatu kakkamaammoo turee kan diinni san goomsee qaama isaa cicciree hedduu jira himuun na dhibdee mukkure. Haaji Taqiyyiinis qeeransichi turee dalloo mannaaf dayyuu balee fi barbaree gaafa goonni lolu wal jala hiriiree osoma dhukaasuu gaara gubbaa koree meexxii irratti aarsaa tahee nurraa dabre. Warreen har'a jiran karabbiin baraaree Abdullaahii Huseen kakka abdii ture hunduma isaaniitu qabsoo keessa jaaree har'a dulloomanii dhabanillee irre. Warri diddaa roorroo fincile yoom rafee jayni manaa bahee karaa irratti hafee dhiigni dhangala'ee dhiirri keessa kufee qabsaayaan duullee qabsoon itti fufee dhoombirgaara diigee tooraan walitti dhufee gaararra bal'atee karaa diina cufee qabsoon ijoollee baalee daandii tahee ifee tanaaf dhaloonni kun har'arra gulufe osoo tahuu baatee fincilli sun hafee awwaalamnee turre lafaas dhabnee lafee karra luugiif dooloo maanguduut irratti gaafa abbaa sirbaa diinni marse jeettiin bidireef walaabuu qarsaa duulaa irratti daannisaaf karkarroo oborsoof odatti shaawwee fi weelmalii gaaf qarsaa allaatti arroojjiif kafannee hiliwween irratti lafeen diinni nyaate lafarraa dubbatti ekeraan kaleeysaa har'aas ni iyyiti afaan nan qabatu tan gaafa yaadoti. Dayyuu fi hamballaa haroo dumaalitti calii baadimannaa goraa baantuu irratti gooroo fi ginniirii soofumar weeybatti tan gaafa magaaloo daawwee qaachanitti Beeltuu fi kurkurruus gaara sawweenatti waan diinni nu godhe raayituu galbiitti nan saboof quxalee sheedamiin gubbatti roobe goobba diinshoo kana qofaa miti heeraroof adaabbaa ammaas dodolatti aanoleef calanqoo tartiibaan himamti beekaatiin gabaabsee dubbiin ni fagaatti. Waan dagatu seenaan bara dhufee dabru hayyoota hedduu dhabnee kakka tooree baru goota maqaan isaa hanga har'aa jiru kana egereefillee seenaan isaa turu. Hayyicha beekumsaan xiinxallee waa furu dhiira kaambiin isaa malkaa lookoo jiru dayyu eddoon isaa kan beeyne haa baru leenca gaafa lolaa samiirra bararu korneel tooree baruu kan diina cicciru hunduu du'an oolu maal godharree garuu teessoo ta'e jannataan rabbiin haa ijaaru. Dubbatamaa ooluus hangam odeeffamee seenaan goota Oromoo hin dhumu himamee gootatu gabrummaa jibbinaan qalame dabeessa silaafuu maaltu itti haajame dabeessaa fi harreen ba'aadhaaf uumame. Osoo gaarri tolee isatti fe'ame waliin xiixuu malee diden jedhu falme jayini garuun beekaa fagottuu tilmaamee tanaaf roorroo jibbee fincile quuqame bara 1960moota keessaa jeneraal Kabbadaa Yaaqoobi maqaansaa kan warri nafxanyaa godhatte lolchiisaa diina namaaf naasuu hin qabne bineensaa sa'aaf nama keenyaa qaqqalee rasaasaan waa nutti nan bifne nu nyaatee roorrisaan sa'a re'eef gaalaa malkaa obaaf bu'e daa'imaaf dubartii maanguddoon na dhabee gandatti wal ga'e. Meeqa nurraa fixe billawaan gorra'ee lammii kiyya beekaa madaa dhiiga yaa'e. Warra lola harbaa dayyuu keessa dhume kakka Haaji Abdii Huseen odeeffamee jechi naman gahu osoo barreeffame kakka Alii Ilmii qeerransi beekame adda dureen gaafas waraanaaf filame kan tooftaa lola isaa diinaan sodaatame osoo inni hin beekin tasuma marfamee guyyaa lola harbaa dayyuutti ajjeefame. Gootawwan jajjabaa gaafas wareegame kakka doorii roobaa walaloon faarfame osoo dubbatame waan isaan qunname. Garaan nama baqa hundi yoo himame tanaafiin hasaasee suutuma guungume dhiirra reeffi isaanii walirra tuulame hayyuu abdiin sabaa warri gaafas dhume dhiisuu fi himuunis na dhibnaan cinqame kan akka Aliyyii waraaboo himame takkaaf lama miti osoo lakkaayame osoo siidaan lafee jaraa nuuf jaarrame garaatu nu fayyaa kan kalee miidhame kuni dhaamsa kooti lammii kiyyaaf dhaame. Gootawwan kaleessaa qabsaa'ota haqaa gammoojjii baaliyyoo mee baddaa sii dhaqaa. Dhiirran diina cabsan himeen fixu maqaa ni jiran har'allee kakka Abdullaa Huqqaa. Goota dalloo mannaa kan har'allee jiru hin dagatu seenaan kakka Muusaa baruu kakka Kadiir Jaldoo waan nama mararu dhiira onnee leencaa kan goota cicciru qabsoo irratti dhumte humniti isaa garuu har'a maa dhabnaree dhiira sarraa baru. Himeen fixu dhiirran takka Haji Girkaa goota ijji barbadaa ka onneen bakakkaa Sayyid Alii Walee leenca gaafa birkaa kan tooftaa diinotaa fashaleessi harkaa seenaatu yaadataa hin daganne takkaa. Dhiirran gaafa morkaa kakka Dahlaan Sheekaa kakka Haaji Badrii Baancasaa fi Shukaa kakka Haaji Huseen Feecee kakka Huseen Daadhii Mahammad Huseen Limmoo kakka Mahmud Galchuu kakka Mahmud Elgol kan diina gangalchu leenca gaafa dalloo hin taatu dagachuun kakka Ibraahim Jaldoo kan nyaapha fonqolchu gooticha nafxanyaa hanqise boqochuu dhiirran urjii sabaa dirqama yaadachuun calii calanqorraa akkuma aanolee gaafa lubbuun dhiiraa dhumte badii malee hundaatu qabsaa'ee dhiiraa dubri baalee lakkaayameen dhumu osoo himaa oolle. Nama keenya dhiisii mukaa fi citaallee osoo gaafattanii waan nu godhan kalee aayyoon irraa nafne gaafa abboon duule dhakaa muka boo'e gaafa qabsoo baale. Diinni safuun beeku uumamaan wallaalee galma qaalluu diigee tanaaf nu qaqqale qabeenya nu saamee nun dhiifne takkallee maal nutti hambise bineensi nun tolle. Roorroo akkasii jibbee hayyichi xiinxalee maamma gadaa qaalluu kan qabsoo eegale gaaf dibbee tureefaa diinni nurraa qalee dhiira qofan taane haawwanni teenyallee hundumaa qabsaa'ee takkaa manan oolle. Aashaa maamma gadaa haadha qabsoo baalee tan akka shaggeefaa hedduu tan biroollee warri dhiira wajjiin qawwee fuudhee lole. Diinni safuun beeku kan cubbuun sodaanne firummaa isaan qabnu nu mana isaan dhayne takkaa nu gargaaree mee waan kana dhabne jennee san kadhanne takkaatti hin hajamne saree qofa dhaqaa cidha sii hin yaamne isiyyuu hanqatee dhufe afaan banee jiraanu nyaachuudhaaf diinni waan saalfanne. Qawwee warra Awurooppaa tan kadhaan argate taankii fi xayyaaraan ibidda fe'ate waan nutti nan bifne qaqqalee nu nyaate. Madda olaaf dhaqee wayyooma balleessee galma qaalluu diigee hayyoota salphisee qaalluu fi qaallitti qaqqalee fannisee xiqqaaf guddaa keenya dhiiga dhangalaasee haawwan teenya qalee ulfa garaa baasee reeffa hayyuu meeqaa bineensa nyaachise awwaala nu diige ekeraa bochise. Waan kanatu aayyoo teenya garaa raasee akkasiin falmattu qawwee hidhachiise tan akka Haliimaa waaqoo kormee kaasee Zeenabaa Tilmoofaa diinatti duulchise. Warra dhiiraan qixa falmate dhukaasee ahadooleen qofaa haadha dhiira deeyse hin fixu gootummaa jaraasiif odeeyse. Gidiraa nafxanyaa gabrummaa jibbitee hedduu haawwan teenya tan gaafas qabsooyte tan akka moominaa hirbooraa yoo beeyte barreessi seenaasii haadha dhiira caalte. Aabboon gootichinuu isiirraa dhalate makkaa irreeysaa faa tan qawwee boojite tan nafxanyicha qabdee harkaan gangalchite gaafa lola dayyuu gaafadhu yoo feete warra diddaa roorroo diinotaa falmate moominaa hajii faa seenaa yoom dagate hundumaatu goota haati Oromoo dhalte. Aabbootu naaf dhaamee aayyoon natti hime leencummaa onnee isaa gaafa diinaan falme balaa humna olii waan isaan qunname aayyoon natti himnaan garaan kooraafame. Galmi qaalluu guddaan diinotaan gubamee gaaf qaallicha Oromoo wayyooma saamame. Mana ofii irratti hayyuun roorrifamee heeraaf seerri badee gaaf mirgi sarbame hin taatu jiruun koo afaan ukkaamame falmachuudhaan qabaa niin du'a wareegame akka ilmi kiyya hin duune gabroome jechuudhaan qabsootti qajeele gaaf duraa jechuun natti himte aayyoon haati dhiiraa gootummaa abbaa koo naaf himte waa mara. Hinafne isiiniis gaafas isa biraa diina safuun beeyne falmachuuf anarra dhiira taatee lolte aayyoon haati dhiiraa. Qabsoo bara sanii bitaa fi mirgattuu leencaatu hoogganaa kan diinni sodaattu leenci Oromoodhaa Jeneraal Waaqoo Guutuu. Qabsoo Maamma Gadaa irraan isa geeyse tan gaafa gannaalee amaanaa jabeeyse bahaa fi dhiyaatti ergee iyya labsee gootowwan Oromoo bikkayyuu gurmeeyse falmata gabrummaa tokkummaa barsiisee dhiiraa dubra yaasee diinatti dhukaasee diina taankiin lolu harka kennachiisee salphina gabrummaa sabarraa ol kaasee salphattoota diinaa bakkatti deebise. Hin dagannu abbaa gootarraa dhalanne goota lubbuu ofii saba bal'aaf kenne nutis jiraachuudhaaf akka isaa gootomne siidaa isaa dhaabbannee seenaa hin diigamne jiraachisuu qabna waadaa isaa ol fuune Oromummaa takkaaf Oromoof jiraannee biyya kalee diinnii miidhe misoomsine dhaloonni amma jiru fakkii biyyaa taane seenaa gootaa eenyu tokkummaa cimsine.